akka seeraniga enna mana kabajan tuljalatam tuteenna ayye masi ko baga gamadde sinjecha ayye ne gamacha gamisitti aga ama gamachu ma ta kana ma gamacha beatu na tsasamaye tsasamaye net legemi ay bayin gamade kol na kol fa kongol fesi yon boy sa kora gere kai gamade na yoga guyyaan kun guyyaa gammachuuti gammachuu cidha ummata oromoo waan ta'eef ummanni oromoo immoo si eegaa jira maaltu jira akkam ture jecha kan kee kana sirriitti keessa koo seenee dhaggeeffachaa jira. Asi nama aarsaa guddaa kaffalee nama hidhame. Namni jawar ma bai jaru jira lata.
አይን ቤክ አገሩ ገመቹ ከከሲያቺ ሲካና ይሮኑ ፊነከይ ገልቹ ሸመሬክ
Vanilla ice. Oh, sorry.